Seenaa ajaa'ibaa kana mee dhaggeeffadhaa. Kun gonfoo miidiyaadha. Namicha tokkotu fardaan osoo adeemuu namicha miilla lamaanuu hin qabne tokkotti dhufe. Namichi miilla hin qabne sunis tabba ba'uu dadhabee foqoqa ture. Abbaa fardaa argeetu maaloo na bira hin darbiin ittiin jedhe. Akkuma argitu kana miilli koo lachuu citaadha. Deemuu hin danda'u jedhees kadhate. Abbaan fardaas hedduu gaddee fi namicha miilla hin qabne kanas baatee farda irratti uddeellateetu imala isaa eegale. Erga takka deemanii booda namtichi miilla citaa suni abbaa fardaatiin akkas jedheen. Miilli koo citaa waan ta'eef lama taanee farda kanarra taa'uun natti toluu dide. Ati miilla kee fayyaa waan ta'eef xiqqoo lafa deemi. Ani immoo takkan qofaa koo yaabbadhaatii jedheen abbaa fardaatiin. Abbaan fardaas duraanuu waan akka malee gaddeefii jiruuf tole jedhee bu'ee lafa adeemuus eegale. Namtichi miilla citaa sunis takka erga fardaan qofaasaa adeemee booda yaada isaa gara biraatti jijjiiruu barbaade. Innis takka adeemee gulufuu eegale. Abbaan fardaa dhaabi jedhus didee farda dhaabuu didee gulufee fagaatee adeeme. Abbaan fardaa sunis namtichi miilla citaa sun farda isaa fudhatee akka badaa jiru waan hubateef sagalee ol fuudhee akkas jedheen. Farda kanallee fudhadhuutii waan narratti raawwatte kana garuu namatti hin himin adaraa kee jedhee itti dhaame. Addunyaa kanarraa namni nama gargaaru ni dhabamaatii jedheen jedhama. Egaa wanti kun baay'ee nama ajaa'iba. Namni kun dura miilla hin qabu. Miilli isaa lamaanuu citaa ture jechuudha. Abbaan fardaa kun gaafa dhufu argeetu kadhate. Na gargaari, adeemuu hin danda'u. Miilli koo citaadha jedheen jechuudha. Garuu immoo gaafa inni farda isaa kennuuf takka wajjin adeemee farda isaarraa isa buuse jechuudha. Gaafa inni irraa bu'ee fi adeemu immoo farda isaa gulufaa jalaa fudhatee bade jechuudha. Argitanii nama baay'ee akka namni hin gargaarre kan godhu wantoota akkasii ta'anidha. Yeroo baay'ee namoonni karaa jal'inaa akka namni isaan gargaaru barbaadu. Egaa sana booddee immoo deebi'anii namatti qoosu jechuudha. Egaa namichi kun nama miilla hin qabne ta'e akkaataa kanaan yaaduunsaa isin hin ajaa'ibu? Mee kanarraa maal hubattani? Waan hubattan yaada keessan koomentii nuuf barreessaame. Dhugaadhumatti kun baay'ee nu ajaa'ibee irraa barattu yaada irraa qooddattu jenneetu isiniif qoonne. Namni hundumtuu mee yaada keessan kanarraa waan barattan wanta isiniif gale as jalatti barreessaa yaada keessan nuuf qoodaame. Kun egaa gonfoo miidiyaadha. Miidiyaa keessan kan isin irraa barattan waan haaraa irraa dhageessanii fi yaada haaraa irraa barattanidha. Kanaaf namooti maatii hin taane subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'aa. Hiriyoota keessaniif namoota beektan hundumaaf qoodaa isiniin jenna. Waan haaraadhaan hanga walitti deebinutti wantoota ergaa gaggaarii qabaniin hanga deebinee dhufnutti egaa nu jalaa hin badinaa isiniin jenna. Isin jaallannaa, isin kabajnaa, isin maamila keenya maatii keenyadhaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Namni kamiyyuu akka irraa baratuttidha kan nuti qoonnu wanta ta'eef eebbifamaa. Yeroo gaarii fi yeroo bareedaa qabaadhaa.